akkam jirtu? Egaa keessanii jecha guyyaa irraa waan gabaabaa waliin ilaalle jechuudha. Keessattuu dhimma hoogganaa gaggeessummaa wajjin wal qabatu yeroo darbee paartii jalqabaa keessatti ilaallee turre. Kanumarraa ka'ee garaagarummaan gaggeessummaa fi hooggansaa maali kan jedhu gaaffiin karaa adda addaa kaa'aa turanii jiru jechuudha. Haa ta'uti galumsa keenyaaf akka ta'utti hoomaa waraanaa, hoomaa hoolaa leencaan gaggeeffamu, hoomaa waraanaa leencaa hoolaan gaggeeffamu hin caala. Gaggeessummaan gahee maalii akka qabu hubachuun ni danda'ama jechuudha. Gaggeessummaan nuti kennan waan hundumaa irratti bu'aa guddaa qabu jechuudha. Kanaaf guyyaa irraa garaagarummaan gaggeessummaa fi hooggansaa maalii kan jedhu irratti waan tokko leadership and management barreessitoonni tokko jechoota lamaan wal jijjiiruudhaan yeroo fayyadaman yeroo baay'ee ni agarra jechuudha. Haa ta'uti hooggansi qabeenya humna hojiitti ga'umsaa fi bu'aa qabeessummaan fayyadamuudhaan giddu galeessa kan taasisedha. Hooggansi ga'umsaa yookiin kortoo liidarii giddu galeessa taasisa. Hooggansi ga'umsa kortoo liidarii milkaa'ina yaabuu yoo ta'u, gaggeessummaan kortoon sun haala gaariidhaan dhaabbachuu isaa mirkaneessa. Haala gaariidhaan dhaabbachuu isaa kan ittiin mirkaneessu gaggeessummaadha. Ta'uusaa yeroo adda addaa barreessitoonni adda addaa kan kaasan ta'uu isaati jechuudha. Haa ta'u malee walitti dhufeenyaa fi garaagarummaa ifa ta'e kan qaban jechuudha. Gaggeessummaa fi hooggansa yeroo jedhu hooggansa jedhu kun jechoota armaan gadii kan hammatu jechuudha. Kan of keessaa qabu jechuudha. Keessattuu karoorsuu, gurmeessuu, gaggeessuu, to'achuu kan danda'u jechuudha. Hoogganuun bakka kaa'an seeted positionii faana yoo wal qabatu, gaggeessummaan mataadha hanga miilaa ofii fayyadamuun hordoftoota faana mul'ataan imaluu jechuudha. Mul'ataan imaluu jechuudha. Haa ta'uti hariiroo gaggeessummaa fi hooggansi hariiroo waliin qabu. Gaggeessaan hoogganaa ta'uu ni danda'a, haa ta'u yeroo hunda miti jechuudha. Hoogganaanis gaggeessaa ta'uu ni danda'a, haa ta'u garuu yeroo hunda miti jechuudha. Kanaaf garaagarummaa ifa ta'es waliin ni qabu jechuudha. Hoogganaa fi gaggeessaa jechuudha. Yaada wajjin wal qabatee hoogganaan yaada jijjiiramaa, yaada haaraa burqisiisuu, maddisiisuu kan danda'u jechuudha. Gaggeessaan haala jiru itti fufsiisaa jechuudha. Haala jiru kan itti fufsiisuu jechuudha. Xiyyeeffannaa wajjin wal qabatee ilaalu hoogganaan nama gaggeessa. Nama irratti xiyyeeffata hoogganaan. Bu'uurri isaa nama irratti jechuudha. Gaggeessaan garuu hojii irratti jechuudha. Dhaabbata irratti jechuudha. Wanta akka inni gaggeessu ofitti kenname irratti kan xiyyeeffatu gaggeessaa. Karoora inni biraan hoogganaan hordoftoota kan qabu. Hordoftoota isaa sana wajjin kan mireessee gara hojiitti galu kaayyoo fi mul'ata waloo kan qabu jechuudha. Gaggeessaan ajajamtoota kan ajaju jechuudha. Waan sana kan ajajudha. Karoora wajjin wal qabatee yoo ilaalu hoogganaan kallattii kan kaa'u. Kallattii kan kaa'udha. Gaggeessaan garuu ajaja kan dabarsu jechuudha. Ajaja waan sana irratti kan kallattii dabarsu jechuudha. Madda humnaa wajjin yoo ilaalu maddi humna isaanii maali yoo jennu hoogganaan hawwattummaadha jechuudha. Hawwattummaa dhuunfaa ta'uu danda'a, fedhii ta'uu danda'a. Kana jechuudha. Gaggeessaan garuu aangoo seerri kennee irratti xiyyeeffatee, aangoo qaamni sun kennu irratti xiyyeeffatee gaggeessaa jechuudha. Inni biraa anniisaan isaanii maali yoo jennu hoogganaan fedhiidha. Inni sun garuu to'annoodha jechuudha. Seeraan yoo ilaalu seera hin eegu jechuudha. Hoogganaa yeroo baay'ee seera hin eegu. Haa ta'utu gaggeessaan seera kan eegudha jechuudha. Amansiisuudhaan wal qabatee ilaalu hoogganaan tokko maal godhaa?
ni mariisisaa ni mariisisaa. Erga mariisisee booda kan inni hojii kamiyyuu raawwatu jechuudha. Garuu gaggeessaan maal godhaa? Itti himuudhaan godhi akkas gochuu qabdu, akkas ta'uu qabu kan jedhu jechuudha. Innitaan sodaa wajjin yookiin yaaddoo fudhachuu wajjin wal qabatee hoogganaan sodaa jiru, yaaddoo jiru, haala jiru fudhachuun isaa carraa inni fudhatu olaanaadha jechuudha. Inni biraan gaggeessaan tokko riskii teekarii ta'uu jechuudha. Riskii teekar ta'uu hin barbaadu gaggeessaan. Hoogganaan garuu moor riskii teekariidha. Riskii kan fudhatu, sodaa kan fudhatu, yaaddoo jiru kan fudhatu jechuudha. Wal dhabdeen tokko yoo jiraatu hoogganaan maal godhaa? Wal dhabdee yoo jiraatu akka carraatti fayyadamaa jira. Bu'aatti jijjiiruudhaaf waan bu'aa qabu, waan fayyaduu danda'u tokko fiduudhaaf kan hojjetu hoogganaadha. Haa ta'u garuu gaggeessaan riskii maal godhaa? Ni baqata. Hayfalligu. Riskii inni kan hayfalligu. Hin barbaadu jechuudha. Hin sodaata jechuudha riskii gaggeessan. Kanaaf garaagarummaa ifa ta'e gaggeessaa fi hoogganaa gidduu, gaggeessummaa fi manaajimentii fi liidarshippii gidduu garaagarummaan gurguddaa jiraachuusaa ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf barsiifni keenya guyyaa irraa kan fakkaataa waan hayataaf sirriitti dhaggeeffataniif galatooma.